yeroo lolli kaaba Itoophiyaatti deemaa jiru rakkisaa ta'ee jiru kanatti Jeefrii Feetmaan dhimma Itoophiyaa irratti mari'atuuf gara biyyoota Masri, Turkii fi United Arab Emirates fuula deeffatanii jiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaan addaa Ameerikaa Ambaasaadder Jeefrii Feetmaan dhimmoota lola kaaba Itoophiyaa irratti mari'atuuf kamisaarraa gara biyyoota sadeen eeramanitti fuula isaanii deeffatu dubbi himaan waajjira dhimma alaa USA Ned Price dubbatanii jiru. Ned Price ibsa roobii kaleessaa laatan keessatti lolli kaaba Itoophiyaatti deemaa jiru nagayaaf tasgabbii gaanfa Afrikaaf sodaa akka ta'e ni beeynaa jedhan. Feetmaan ammoo gara biyyoota kanneenitti kan imalaniif waahiloota wajjin mari'atuufi jedhan. USA'n lola kanaaf tarkaanfiin waraanaa furmaatan ta'u jettee amantis jedhan Ned Price. Ergamni Ambaasaadder Feetmaanis waraana kana dhaabsisuuf dippiloomaasiin furmaata isa duraa fi dhumaa isa qofa waan ta'eef qaamoleen wal waraanaa jiran marti haal duree tokko malee dhukaasa dhaabuun garaagarummaa isaanii mariin akka furatan taasisuufi jedhan. Torban lama duras ibsaa imbaasii USA Finfinnee jirurraa kennan keessatti kaayyoon muummicha ministeera Abiy Ahmad finciltoota naannolee Amaaraaf Afar keessaa baasuudha jedhanii turan. Feetmaan biyyoota Itoophiyaatti dhiyoo jiran waliin dhimmoota nageenyaa ilaallatan irratti mari'atuun kun isa duraatii miti. Amma duras biyyoota akka Suudaan, Keeniyaa, Eertiraa fi Masrii waliin kan mari'atan yeroo ta'u garuu bu'aan argameen jiru. Kana malees hidha haaromsan wal qabatee yaaddoo uumame irratti dhimmoota nageenya gaanfa Afrikaatti biyyoota akka Keeniyaa, Saudi Arabiyaa, Qaxarii fi United Arab Emirates waliin mari'atuun isaanii kan yaadatamu. Addi bilisa baasa uummata Tigraay biyyoonni United Arab Emirates fi Turki mootummaa Itoophiyaa meeshaalee waraanan deeggaru jechuudhaan himata. Turki ammoo mootummaa Itoophiyaaf deeggarsa gosa kamuu kennuuf qophiidha jettee ture. Yeruma sanitti pirezidaantiin Turkii Rajib Tayyib Erdogan muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad magaalaa Ankaaratti afeeruun kan yaadatamu. Magaalaa Adaamaa keessatti bulchitoonni kolleejjii Oopinii humnoota mootummaatiin hidhamuu wal qabatee hojiin idilee kolleejjichaa danqamuu jiraattonni himaniiti jiran. Rift Valley Yuunivarsiitiitti kolleejjiin Oopinii barnoota fagoo magaalaa Adaamaa gandaa bareechatti argamu humnoonni mootummaa ji'a dabreerraa kaasee mooraa kolleejjichaatti deddeebi'uun nama barbaadnutu jira jechuun hooggantoota kolleejjichaa hidhaa jiraachuu namni dhimmicha quba tokko BBS'tti hime. Akka jiraatan kun himutti kolleejjiin Oopinii fi barnoota fagoo hojii idilee isaa akka hin hojjenneef qaamonni tikaa yeroo garaagaratti dhufanii doorsa garaagaraa gaggeessuu fi namoota fedhan qabanii hidhaati jiran. Ji'a dabre keessa diinii kaampaasichaa kan ta'e obbo Abbaabbuu Warshaa humna tikaatiin qabamee hidhamuu namni dubbifne kun himee jira. Kana malees guyyaa lama dura muddee 2020 takka humnoonni mootummaa mooraa kaampaasichaatti deebi'uun bulchaa fi faayinaansii kolleejjichaa kan ta'e obbo Tashoomee Tufaa biiroo isaa keessaa qabanii mana hidhaa gandaa Migiraa Jaamutti hidhuu namni dubbifne kun hime. Dabaluunis humnoonni mootummaa kunneen wayitaa mooraa kolleejjii dhufanitti kanneen uffata siviilii uffatanii fi kanneen uffata poolisii uffatanis akka jiran hime. Ji'a dabreerraa eegalee guyyaatti yeroo 3 caalaa mooricha dhufuun dhaabbaticha shoror keessaa jiraachuu namni kun hime. Kanaaf kolleejjiin Oopinii barnoota fagoo sababa humnoota tikaa yeroo garaagaraatiin shoror keessaa jiraniif hojiilee isaa idilee hojjechuu akka hin dandeenye namni kun himee jira. Walumaa galatti magaalaa Adaamaa keessatti qeerroowwan jajjaboo fi namoota quuqama Oromummaa qaban manaa fi iddoo hojii isaaniitii ukkaamsuun manneen hidhaa magaalattii keessatti guuraa jiraachuu namni kun dabaluun ibse. Ji'a tokko nama reeftuu gara ji'a tokko darbaa diinii kaampaasichaa kan ta'an obbo Abbuu Warshaa Yuunivarsiitii Rift Valley kolleejjii Oopinii barnoota fagoo magaalaa Adaamaa ganda bareechaa argamu. Biiroo isaa seenanii qaama barbaadnutu jira. As keessa jedhanii qaama barbaadan rakkoo nama biraatiif isaallee yakka tokko malee fuudhanii deemanii yeroo darbe gaafa guyyaa 2021 eeggadha. Ammallee eeganii barrii karaaramaatiin mooraa kana seenuudhaan bulchiinsa faayinaansii dhaabbaticha kan ta'an obbo Tashoomaa Tufaa kan jedhamu isallee fuudhanii deemanii mana hidhaa keessatti dararaa jiraachuutiin dhaabbatichatti dhaabbaticha keessa jiran rakkoo hedduu uumuudhaan hojjetaan shororkaa'uudhaan hojii idilee isaarraa baduudhaan rakkoo hedduu keessatti saaxilamaa jiraachuudha argaa turre jechuudha. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti sagantaa nyaataa addunyaa WFP'n mankuusan midhaan nyaataa na jalaa saamamee je
magaalaa Dasee fi Kombolchatti mankuusaa isaa finciltootaan jalaa saamamuu kan hime dhaabbanni nyaata addunyaa sababa kanaaf deeggarsa midhaan nyaataa rakkattootaaf taasisu addaan kutuuf akka dirqame ibse. Badri Yusuf ammas dabalata qaba. Yeroo lola Itoophiyaa keessatti deemaa jiruun lammiileen kumootaan lakkaaman qeef qabeenya isaanirraa buqqa'aa jiran kanatti magaalota Dasee fi Kombolchaa keessatti finciltoonni mankuusaa midhaanii jalaa saamanii ji'a sagantaan nyaata addunyaa yookaan WFP'n mootummaan Itoophiyaa immoo konkolaattota midhaan gargaarsaa deddeebisan 3 dhimma mataa isaatiif oolfate jechuun himate dhaabbatichi magaalota Dasee fi Kombolchatti mankuusaaleen midhaanii waan saamamaniif deeggarsa kennu addaan kutuuf dirqamuu dubbi himaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii himanii jiru. Hojjettoonni WFP qawween waan sodaachifamaniif saamicha kana ittisuu hin dandeenyes jedhan akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii jedhutti sababa waraana kaaba Itoophiyaatti mudateen lammiileen miliyoona 9 ol ta'an deeggarsa midhaan nyaataa fedhu. Saamichi mankuusaa midhaan nyaataa raawwatame hanqina midhaan nyaataa ture daranuu hammeessuu mala yaaddoo jedhu uumee jira. Saamicha kanaan kan himate gareen adda bilisa baasa uummata Tigraay yookaan TPLF deebisaa laateen qabu. Gama biraatiin mootummaan Itoophiyaatis konkolaattota midhaan gargaarsaa lammiilee rakkataniif deddeebisan 3 dhimmoota mataa isaa akka tajaajilan taasise jechuun himate. Dhaabbanni kun magaalonni Dasee fi Kombolchaa WFP'n saamichi midhaan nyaataa keessatti geggeeffame jiru kun ji'a tokkoof garee TPLF jala turan. Garuu erga muummichi ministeera Abiy Ahmad adda waraanatti duuluun raayyaa ittisa biyyaa hoogganuu eegalan jedhamanii gareen TPLF gadhiisan sagantaan nyaata addunyaa akka jedhutti lammiilee miliyoona 9.4 keessaa miliyoonni 7.8 naannolee Tigraay, Amaaraa fi Afaar deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisuun rakkisaa ta'e keessatti argamu. Lammiileen deeggarsa namoomaa fedhan naannoo Amaaraatti akka malee kan dabalan yeroo ta'u yeroo ammaa gara miliyoona 3.7tti ol guddatuudha dhaabbatichi kan hime. Naannolee Afaar, Amaaraa fi Tigraay keessatti ammoo daa'imman dhibbantaa 16 hanga 18 gahan hanqina nyaata madaalawaaf saaxilamullee hime dhaabbatichi. Gama biraatiin ji'oota 6 dhufanitti lammiilee miliyoona 12f deeggarsa namoomaa taasisuuf maallaqni miliyoonni 579 kan isa barbaachisu ta'uu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii himee jira. Dhaabbanni mirga gaazexeessota falmu CPJ'n biyyoota Saharaa gadii keessaa Itoophiyaan gaazexeessitoota hedduu hidhuun lammaffaa ta'uu ibse. CPJ'n ibsaarra baase kanaan bara 2020 takka biyyoota Saharaa gadii keessaa Itoophiyaan gaazexeessota 9 hidhuun lammaffaadha jedhe. Biyyi ollaa Itoophiyaa taate Eertiraan gaazexeessitoota hidhuun Saharaa gaditti tokkoffaarratti kan argamtu yeroo ta'u Itoophiyaan lammaffaadha jedhe. Gaazexeessitoonni 9 Itoophiyaa keessatti hidhamuu kan ibse CPJ'n kunis jijjiirama waggoota muraasa dura biyyattii keessatti mul'atee ture kan if duuba deebisee jedhe. CPJ'tti Daayirektarri Editoriaalii Allen Gates biyyoota Saharaa gadii keessaa Itoophiyaatti walabummaan pireesii akka malee duubatti deebi'ee jira. Mootummaan Abiy Ahmad gaazexeessota hidhuun Eertiratti aanuun lammaffaa ta'ee jira jechuun dubbatanitti jiran. Haaluma kanaan gaazexeessota hidhaa jiran 9 keessaa 6 walakkaa ji'a onkololeessaa eegaluun erga waraanichi hammaatee labsii yeroo muddamaan labsame keessa kanneen hidhamanidha jette Allen Gates. Akkasumas CPJ'n gabaasa isaa keessatti gaazexeessaa dhaabbata OBN keessa kan ture Siisaay Fiidaa kan magaalaa Dambidollatti ajjeefame gabaasa isaa keessatti tuqee jira. CPJ'n gabaasa irra baase keessatti sadarkaa idil addunyaa irratti waggaa dabre keessa gaazexeessonni 22 kan ajjeefaman yeroo ta'u bara kana ammoo gaazexeessonni 19 ajjeefamuu ibse. Gaazexeessonni ajjeefaman 3 iddoo waraanni itti deemaa jirutti osoo gabaasaa jiranii ajjeefamuu fi 2 ammoo fincila keessatti ajjeefamuu CPJ'n gabaasee jira. Biyyoota addunyaa irratti gaazexeessonni keessatti ajjeefamanis kan tarreesse dhaabbanni mirga gaazexeessaaf falmu kun Indiyaa fi Meksikoon sadarkaa duraa irratti kan argaman yeroo ta'u Burkina Faso, Soomaaliyaa fi Kolombiyaan itti aananii je. Biyyoota gaazexeessota hidhuun dursaa jiranis kan gabaase CPJ'n Chaayinaa waggoota 3 walitti aansuun sadarkaa duraa irratti kan argamtu yeroo ta'u bara 2020 takka xumuramaa jiru keessa gaazexeessota 50 hiitee akka jirtullee gabaase. Walumaa galatti gaazexeessonni 293 biyyoota addunyaa garaagaraa irraa kan hidhaman yeroo ta'u isaan keessaa 114 dubartoota ta'uu CPJ'n gabaasee jira. Gareen kubbaa miilaa Spain Barcelonaan waggaa 20 booda yeroo duraatiif ramaddii Champions League Awurooppaa keessaa hafe. Barcelonaan kufaatiin kun kan isa mudate tapha guyyaa kaleessaa galgala kilaba Jarman Bayern Munich waliin taphateen 3-2 mo'amuuni.
Shamsuu Bashir dabalata qaba. Waltajjii Awurooppaa irratti maqaa guddaa kan qabuu fi waggoota dura kilaba sodaatamaa kan ture kilabni biyya Ispeen Baarseloonaan kaleessa galgala karaa Baavaariyaa imaluun kilaba biyya Jarmanii Baayer Muunik kan gara marsaa itti aanutti darbuu isaa mirkaneeffateen istaadiyeem Aaliyaanz Areenaa irratti goolii 3-2 mo'amuun ramaddii isaa keessaa sadaffaan xumuree gara marsaa itti aanutti osoo hin darbin hafe. Baarseloonaan ramaddii isaa keessaa osoo hin darbin kan hafe ammoo bara 2000 yoo ta'u yeroo san kilabni biyya Ingilaand Liidz Yuunaayitid Baarseloonaa caaluun ramaddicha keessaa darbuun ni yaadatama. haa ta'u garuu Baarseloonaan erga saniyaas rakkoo isaatiif furmaata barbaaduun of jijjiiree waancaa shaampiyoonsii liigii Awurooppaa yeroo afur mo'achuu danda'eeti jira. Taphataan sarara jidduu kilaba Baarseloonaa Sarjoo Booskeet miidiyaa DAZ jedhamuuf yaada kenneen amma baay'ee gaddinee jirra. Haala ulfaataa fi rakkisaa keessa jirra. Haala fokkisaa kana keessa of galchinee nu miidhe jechuun dubbate. Gaazexaan Kaataalooniyaa beekamaan Il Mondo Deportivo jedhamuun beekamu gabaasa qabatee been akka jeetti Baarsaan waltajjii kubbaa miilaa gurguddaa irraa hanqina cimaa agarsiiseen kufeeti jira. Baayer Muunik kan darbuu isaa mirkaneeffate mo'achuuf homaa miira cimaa osoo hin agarsiisin goolii 3-2 mo'ame. Kanaafuu Baarsaan amma gara dorgommii liigaa Awurooppaa yookaan Irooppiyaan liigii jedhamutti gad bu'eeti jira. Gaazexaan Il Mondo Deportivo itti dabaluudhaan waggoota 6 dura Baarseloonaan kilaba cimaa seenaa kubbaa miilaa keessatti tapha bareedaa taphachuun sadarkaa duraa qabatee ture. haa ta'u garuu garaagarummaa waggaa haganaa keessatti sadarkaa kanatti gad bu'ee jee namni yaadees hin jiru jechuun gabaasa isaa goolabe Il Mondoon. Taphataan duraanii sarara jidduu Real Madrid Steve McManaman BT Sportiif yaada kenneen qabxiin Baarseloonaan argate fokkotaa ta'us garuu waancaa Awurooppaa liig mo'achuun bara dhufu hirmaannaa chaampiyoons liigii Awurooppaa argachuun amma waan gaarii ta'a jechuun dubbate. Baarseloonaan amma gabatee laa liigaa Ispeen sadarkaa 7ffaa irra jira. Dhiyeenya leenjisaa isaa duraanii Roonaald Kuman ari'uun dursaa taphattoota duraanii fi taphataa sarara jidduu kilabichaa kan ture Jaavi Hernaandees qaxaruun ni yaadatama. Taphataan sarara ittisaa Baarseloonaa Roonaald Arujoon yaada kenneen qabxii gaarii miti haalaan nama gaddisiisa. Dhuma irratti kan hin darbin hafneef sababa tapha kanaaf qofa osoo hin taane dogoggoroota taphoota kaan irratti hojjenne irraa ka'uunii jee. Taphootni kan Arujoon baanu Baarseloonaan ramaddicha keessaa dhuma irra kan jiru Daayinaamoo Keeviin mo'amuu isaatiini. Dhugaadha amma nuyi garee ciccimoo Awurooppaa keessatti hin argamnu jee Arujoon. Taphataan kilaba Liivarpuul duraanii ammoo Jiimii Kaaragar yaada isaatiin gareen Baarseloonaa amma taphattoota umriin bilchaatanii fi dargaggoota dandeettii guddaa qabaniin kan guutamedha. haa ta'u garuu ga'umsa Baarseloonaa isa guddaa irra hin jiranii jee. Rakkoo faayinaansii irraa kan ka'e yeroo jijjiirraa ganna dabritti taphattoota garee jalqabaa hedduu dhabe Baarseloonaan. Isaan keessaa kilabichaaf galchii hedduu lakkoofsisuun jalqaba irratti kan beekamu Liyoonel Mesii akkasumas Antooniyoo Griezmann keessatti argamu. Baarseloonaan laa liigaa irratti dursaa kan jiru Real Madridiin qabxii 16 kan caalame yoo ta'u bara dorgommii haaraa kana ammoo yeroo 7ffaaf mo'amuu isaati. Gaazexaan kubbaa miilaa Ispeen Piite Jeens BBC raadiyoo 5 Live irratti akka dubbatetti amma garee ciccimoo Awurooppaa fi Baarseloonaa jidduu garaagarummaa hanga kana gahutu jira. Baarseloonaan amma liiga Awurooppaa keessa jira. Deeggartoonni isaa baay'een isumaa'uun mo'ata jedhanii waan abdatan natti hin fakkaatu jee. Tolga kabajamtoota daawwattoota BBS oduun galgala kanaaf qabanne.